dubbata jettanii duraan natti himtanii qophaa'een dhufa. Amma qopheen qabu. So waanuma waaqi jedhen jedha. Akka jaarraa abbaa gadaa fa'ii fi nu ijoolleedha. Ammoo yaada bilisummaa nu keessatti kan uume warra har'a kabajaa jirtan kan ani beektaa warri kabajan hedduutu jira. Nama jaarraa abbaa gadaa jettan ani akkuma fuulaan isin beeku kanan beeka. Haji Hussein Soraa borimmoo kan Haji Hussein Soraa kabajuu qabdu. Innis wallaansoo qabeera. Warri kun hiriyaadha, akkuma qabaadha. Hiriyaadha. Ijoolleen har'a jiran kun yoo umuriidhaan qaqqabanii jara kana hin beekan ta'e maqaa isaanii ilmaan kanatti dabarsuun kun dirqama nu irraa eegamuudha. Jaarraa abbaa gadaa yoo ta'e jaarraa abbaa gadaa qaroodha. Ana gaafa jaarraan gaara mul'ataatti waraanarra oole ilma kiyya lammataatu dhalate. Maqaan isaa jaarraadha. Gaafa gaara mul'ataatti lagatti reeffa guuran sana ilmi kiyya dhalate. Kanaafuu maqaa jaarraatti moggaase. Kanaafiyyuu waan jaarraa waanan dubbadhu hin qabu. Jaarraan qaroodha. Jaarraan jabaa Oromooti. Akka saalaan gaafa wajjin dhalatu jaarraan qaroomaa wajjin dhalate. Jaarraa waaqatitti mul'ise. Jaarraa nuhitti immoo jaarraatu mul'ise. Jaarraan kophaa miti dhaloota. Nama hedduu jira maqaa Ali Birraan jedheera beekaa. Waan bade barbaadaa yeroon isaa ga'eera. Aboottiin guuture waraabessi guyyaan yuusuutti ka'eera. Dhageessan miti sirbi Ali Birraa waan bade barbaadaa yeroon isaa ga'eera. Waraabessi guyyaan yuusuutti ka'eera. Warri kun rakkoon keenya maal? Namni aadaan irraa badde, namni afaan irraa badde, namni amantiin irraa badde, namni waan inni qabdu cufuuyyuu irraa badde halkan tokkotti deebi'ee waliin argu. Nu warra dukkana keessaa ba'aa jirudha. Dukkana kana keessaa ba'uudhaaf immoo gufuun hedduutu jira. Gufuu sana hundaa danda'anii akkamitti bara bahan jedhe Oromoon moofaa ofii hodhatanii doofaa ofii gorfatanii abalu kana tolchee abalu kana balleessee otoo hin tahin amma nu warra dukkana keessaa bahaa jirudha. Gufuu duwwaa miti waluu gufachuu jira. Waluu gufachuu jira. Beeytu miti waan warri Harargee kun jedhu. Dubbii warraa maali jedhe boo? Dhiiga ilkeetii garii liqimsanii garii tufanii.